Dubartii sadii taanee mana arabaa keessatti waliin ciisna. Yeroo dhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhe Jiituu Magariituu Oromiyaa keessattidha. Barnoota kiyyas kutaa tokkoo kaasee haga 10tti seeraan ergan baradhee booda anis hin feene, ofiis naaf hin dhufne, qabxiin maatirikii na jalaa hafee fedhii kiyyaan immoo gara biyya hambaatti imala koon taasise. Maatiin koo haatii fi abbaan koo ijoollee dhiiraa torbaa fi ana dubartii tokkittii qofa kan godhatan yeroo ta'u, namni naannoo keenyaa harka caallutti ijoollee dubartii godhatee jennaan kan fedhu yookiin immoo hawwu yeroodhaan gara biyya hambaatti erguun jiruu fi jireenya isaa sirreeffata. Maarree haatii fi abbaan koo anaan gara biyya hambaatti erguuf yaalii kan naaf taasisuu jalqabani yeroon ani kutaa jaatii gara torbaatti darberraa kaaseedha. Haa ta'uutii garuu sababoota garaa garaan karaa dallaalaa dogongorri garaa garaa natti dhufuun viizaan kiyya achumaan hafuun waggoota afurii oliitiif rakkoo guddaa ergan dabarsee booda dhumarratti naaf milkaa'eetiin gara biyya hambaatti imala koo taasise. Hiriyoonni koo ana biraatii gara biyya hambaatti viizaa ergatanii torbee 2, torbee 3, baatii 1, baatii 2tti kan deebi'u fi anaaf garuu na didee haatii fi abbaan koo keenyi carraama keenya bariitu isiniif hin darbiin jedhamneeti jedhanii abdii kutatanii turanii. Anillee biyya hambaa deemuun waan addaa natti ta'ee ganamaa fi galgala kootiin boo'ichi koo yaa Rabbii carraa kana naaf milkeessii kan jedhu ture. Ani gara biyya hambaa deemuun koo fedhii Rabbii akka inni hin taane waggaa 4 guutuu viizaan na rakkisuu isaarra darbee jireenyan har'a jiraadhutu Rabbi guddaatu egeree koo argee na jalaa dhoksaa na jalaa hambisaa turuu isaatu natti hima. Otoon deemuu baadheera ta'ees baay'ee baay'ee tokko natti tola ture. Kan carraan kun naaf argames kallacha akka namoota kaaniif viizaan dhufu carraa kiyyaan naaf otoo hin taane mucaan biyya kiyyaa bakki kuni naaf hin taane jettee gara biyyaatti deebite tokkotu ni barbaadda taanaan maadaamii kiyyaan viizaa siif ergisiisuu nan danda'a naan jettee waanuma fedheyyuu haa ta'u biyyuma sana deemee ilaaleen hojjedhaa hojjedhee deebi'aa akkuman jedhetti yeroo gabaabaa keessatti viizaan naaf ergamee biyya hambaa deemeen hojjechuu jalqabe. Mucayyoon viizaa naaf ergisiiste kuni yoo xiqqaate waggaa jaha oliitiif biyya hambaa kan turte yeroo ta'u mana sana garuu baatii 8 qofaa hojjette. Manni sun waan hin taaneefiif dhumarratti dhufte malee kaayyoo yookiin immoo karoora gara biyyaatti waggoota hamma kanaa booddeellee deebi'uu hin qabdu ture. Anis tole jedheen biyya hambaa kana akka warqiin argadhee ilaaleen galeen hojjechuu jalqabe. Yeroon biyya hambaa deemu afaan Arabiffaa kan hin beekne anadha. Anaan alatti mana sana dubartoonni lama biyya Filiippiinsi jedhamurraatii dhufan mana sana keessa kan hojjetanillee ni turani. Garan jalqaba dhaqee lamaan isaanii baay'ee na qoodu, baay'ee gadi na qabu, yeroo maadaamiin hin jirre hojii ofii hojjetan dirqiidhaan anaan hojjetu. Kutaan ciisichaa sadan keenyaallee bakka tokko waan na ta'eef guyyoota biraa walitti buunee na reebanii mana kana keessatti si huunee banna wanta naan jedhaniif afaan koo qabadheen wanta isaan ajajaniif ajajameen hojjechaa naannoo baatii sadiin ture. Baatii 8 yeroon hojjedhe kanatti boqonnaa guyyaatti argadheeru tokkollee hin qabu. Anatu hunda isaanii booddee deemee rafa, anatu immoo bariidhaan hunda isaanii booddee deebisee ka'a. Kanaanis yeroo gabaabaa keessatti qaamni kiyya baay'ee dabaluun baatiiwwan kanneen booda immoo na dhukkube. Dhukkubbiin kiyyas dhukkubbii salphaa yookiin immoo laayyoon ture. Mana yaalaa na geessanii gulukoosiin natti ta'ee guyyaa 3 ergan ciisee booda gara mana maadaamiitti deebi'een yoo xiqqaate hojii otoo hin jalqabiin dura guyyaa 4 guyyaa 5 hojii malee boqochuu qabdii waantan jedhameef maatiin na hojjechiisanillee bakka hojii ani hojjedhu warreen kaaniif kennanii boqodhu jedhanii na boqochiisan. Boqotanii. Maarreegaa bakkan boqodhu kanatti guyyaa tokko otuma na dhukkubaa jiru halkan gidduudhaa hirribaa yeroon ka'u wanta addaa tokko ofirratti arge. Kunis maali yoo naan jettan, safuu cabsu gurraafillee dhagahuun namatti ulfaatu. Dubartoota lamaan kana keessaa tokko harka ishee, quba ishee qaama saalaa keessa gooteeti. Akkamittiin dammaquu akkan dadhabe naaf hin galle. Harka sana ofirraa buteen taraf jedheen yeroon ka'u miira dadhabbii guddaatu narra jira. Mucayyoo sana hudheen morma ishee qabe. "Harki kee bakka kanaa maal hojjetaa?" yeroon jedhuuni, "Lakki, ani hirriba keessan jira. Harka koo gara qaama keetti hin finninaan" jette. Hiriyaan isheen tokko kaatee irraa na darbatte. Wanta uumame akkan beekne fakkeessite. "Morma kee huunee lubbuu kee dabarsina" naan jedhanii jennaan dhukkubbiin koos narraa badee sa'aatii sana gola galeen hojiin dhaabeeru hojjechuun jalqabe. Haa ta'uutii garuu guyyaa 2, guyyaa 3 booddee miirri ani hin beekne qaama koo gonfachuu qabe. Miirri kunis maal yoo naan jettan, miira ilmoo dhiiraa waliin ciisuu fedhii guddaa horachuu. Galgala yeroon deemee rafummoo mataa kiyyaan quba koo gara qaama koo geesseen fedhii kiyyaa fixachuuf yaalii gochuu jalqabe. Yeroo kana ture dubartiimti kana narra goote wantan keessa jiru halkan na hubatte, harka isheetiin qaama koo tuquu jalqabe. Yeroof ofirraatiin deebise. Haa ta'uuti garuu, "Kuni bar waanuma jirudha, rakkoon qabu" naan jecha hafuuraa na tuqxe kanaatiin na cuuphte. Ani qaama isheen tuqa, isheen immoo qaama, akka dhiiraa fi dubartiitti waliin ciisna. Sana qofaa otoo hin taane kanani argee hin beekne meeshaa qaama saalaa dhiiraa kan fakkaatu baastee, "Ilaa bare, nuti kana malee jiraachuu hin dandeenye" jechuun meeshaa sana qaama ishee keessa galtee, "Kunoosiis" naan jechuun meeshaa sana qaama galtee. Halkanoota sanarraa kaasee baay'een jirame. Dabaree dabareedhaan hojiillee wal gargaaruun walirraa dafnee finnee anaa fi dubartoonni kuni kana keessatti wal koffisu eegalle. Dur isa hojiin guyyaa guutuu hin dhumne, amma garuu sa'aatii guyyaa walakkaatti hojii hundumaa xumurree gara kutaa keenyaa deemnee haasna. Kanaan jiraachuu jalqabne. Manaatii bahuu kan danda'u isaan lamaanidha. Ani gonkumaa bahuu hin danda'u. Afaanis sirriitti waan danda'aniif, ani immoo reef ergan gara biyya sanaa dhufe waggaa tokkollee waan hineef, wanta isaan barbaachisu guyyaa boqonnaa bahanitti iccitiidhaan bitanii dhufu. Jireenya kana jaalladheen jiraachuun jalqabee sadi taanee haadha manaa, abbaa manaa walii taane. Haa ta'uutii garuu manuma kana keessa naannoo waggaa tokkoo fi baatii tokko yeroo fixu anaa fi dubartoonni kun isa dur dafnee bariidhaan kaanu bariidhaan ka'uu dadhabne. Sa'aatii hojiirra dabarsinee kaanee maadaamiidhaan yeroo rakkisnu, dhumarratti maadaamiin keenyi nu dhoksitee kutaa nuti ciisnu keessaa kaameeraatti. Waggoota hedduudhaa fi kaameeraan mana sana keessa hin turre. Sababa anaa fi hiriyoonni koo hojiitti dadhabneef dubartoonni kun halkan fiilmii ilaalu moo maal hojjetu? Maaliif akka durii isaanii bariidhaan ka'uu dadhabani? Numaa gidduu kanoo hojiillee dafanii fixuu, maaltu isaan mudate jecha otoo nuti hin beekin kaameeraa anaa fi dubartoonni kun gochaa safuu kana yeroo raawwannu ifaallee dhaabinu. Kan nuti goonu sagaleen nuti mana keessa jirru akka gadi hin baaneef qofa hulaa, qaawwa, foddaa, karra sirriitti cufnee uffatas bakka qilleensi galullee ni duuchina. Qullaa qaama keenya walirraa baasnee sirboota garaa garaa laaluun akka sanatti waliif qaama keenya gaggaragalchina. Otoo hin beekiin waggaa tokko yeroo hin guunne keessatti jireenya kana fakkaata. Guyyaa maa kaameeraa mana kana galfite kana nuti akka ilaalamaa jirru hin barre. Halkan qixxee sireerraa kaatee, "Maal dalagaa jirtu? Amma poolisa isinitti waameen lubbuu keessan hin baasisa. Biyya kana keessatti wanta akkanaa haraamadha. Maal isini?" jechuun maadaamiin akka tokko yeroo taatu, nu keessaa dubartiin isheen tokko maadaamiidhaan morma hutee qaba. "Poolisiitti miti, sekendii kanarraatii kaasee bilbila kee harkaan tuqxee jennaan lubbuu keessitti baasee boru fedhii kiyyaan harka koo poolisiitti kenna" jechuun bilbilarraa fuutee. Maadaamiin keenyi kan jiraattu mana sana qofaa isheedha. Abbaan manaa ishee torbeetti yookiin immoo torbee 2tti guyyaa tokko qofa mana ishee dhufee bulaa. Isheen haadha manaa kan jalqabaa taatee, haa ta'uutii garuu dhala wanta hin horanneef irratti fuudhee baasii ishee guutuu danda'uun haadha manaasaa fi ijoollee isaa warreen kaan waliin jiraata. Isheefis lubbuudha waan na ta'eef halkan sana callistee ganama barii lafta akkuma bari'een uffata keenyaa fi waraqaa eenyummaa keenyaa qabannee daqiiqaa sana gidduutti bilbilteellee akka nu hin qabsiifneef moobaayilli isheen qabdu mana keessa jiru hundumtuu fuudhamee mana sana gadnee baanee uffata ija keenya qofa mul'isu. waan uffanneeruuf otuma daandii irratti poolisiin dhufeerree eenyu akka taane adda nu baasu waan hin dandeenyeef daqiiqaawwan muraasa booddee taaksii qabannee, taaksii sana keessatti immoo akka nun hordofneef bilbila sana ni buunee, taaksii gara biraa qabannee gara magaalaa hiriyoonni dubartoota kanaa jiran gara biraa imala keenya taasise. Deemsa sa'aatii 2 konkolaataadhaan erga deemnee booda magaala sana geenyee hiriyaan isaanii tokko dhuftee nu fudhatte. Kanaan na bira teessanii hojii barbaaddu nuun jette. Guyyaama ishee bira bulle sana dhiironni 4 mana ishee dhufanii anaa fi dubartoota kana lamaan ishees qabatanii bulanii. Yeroo sanarraatii kaasee jireenya sagaagalummaa maallaqni naaf kanfalamee hojjechuun jalqabe. Mana maadaamii yeroon ture maallaqnin maatii kootiif ergaa ture baay'ee baay'eetti murtaa'aadha. Ergan hojii kana seenee garuu jireenya maatii koo yeroo gabaabaa keessatti jijjiiruu danda'e. Haadhaaf abbaa koorra darbeen obboloota koollee baay'ee gargaaruun jalqabe. Eenyummaa koo biyya hambaatti gurgureen maallaqan argadhuun maatii koo jiraachisuu itti fufe. Naannoo dargaggoonni argamanitti lakkoofsa bilbilaa kiyyaa fi fuula kiyya dhokfadheen, uffata xiqqoo paantii jedhamtu godhadheen, boca qaama kiyyaa suuraadhaan ka'een gadhiisuun akka kaardii biizinasiitti bakka garaagaraatti facaaseen kaa'a. Anaanis ta'e hiriyoota koo kana kan barbaade bakka jirrutti dhufuun bilbilee nu argachuun nuuf kanfalee nu biraatii deebi'a. Hiriyoonni koo lammiiwwan Paakistaanidha. Ijoolleen Paakistaan isaan bira dhaquurra dursanii ana bira dhufuu filatu. Hojii kana keessaa akka ani hin baane dubartoonni kun immoo waan barbaadaniif, "Ati bar dachaadhaan nu caalaa maallaqa argataa," jechuun hojii kanarratti ni ajajsu. Anis yaada yookiin immoo ilaalcha kanan biyyaa baheen bakka kana dhufe maallaqa barbaada. Karaa kamiyyuu haa ta'u maallaqa hangan argadhe nan hojjedha jechuun ofiirree darbuun ijoollee biyya koo mana maadaamii keessa qacaramanii tasgabbaa'anii jiraatan lakkisaa, koottaa bahaa, hanga isin of dandeessanitti gatii kiraa isin hin danda'a. Yoo heerumuu barbaaddan isaa ta'u, yoo immoo hojii akka koo hojjechuu barbaaddan, mana maadaamii keessa taa'uun astu bareedaadha jedheen keessaa baasu lama. Haa ta'uutii garuu immoo kunumtis hojii ta'ee akka kiyyatti dubartii kamiifiyyuu hojiin kun akka inni milkaa'uu fi wanta hin barbaanneef gara koo isaan butu. Kana keessatti lammiiwwan namoota biyya kanaa waliin dhiiraaf dubartii ta'een, darbee immoo dhiiraaf dhiira ta'een, dubartiidhaaf dubartii ta'een, dubartiidhaaf immoo deebiseen dhiira ta'een maallaqni naaf kanfalame hojii kana waggaa 4 ol hojjedheera. Turtii waggaa 4 booddee lammiimti biyya Filiippiinii bakka kana waggaa dheeraa jiraate tokko, "Haadha manaa koo naaf ta'ii, qarshii hamma barbaadde siif hin kanfalaa," jedhee yeroo na rakkisu tole jedheen akka haadha manaa isaatti waliin jiraachuun jalqabe. Haa ta'uutii garuu kan inni anaan barbaadu mi'a saalqunnamtiif qofa waan na ta'eef haga baatii 7tti maallaqan barbaadu ergan harkaa fudhee booda deemi jedheen ofirraa gaggeesseen kaniin qabu hunduma walitti qabadheen gara biyya koo deebi'e. Kallacha magaalaa Adaamaan buufadhee mana abbaa Elli kaaree meetiraa 250 irratti ijaarame, sadarkaa isaa kan eeggate kan xumurame nan bitadhee, konkolaataa bareedduu dubartiin kamiyyuu qabachuu feetu nan bitadhee, jireenya akka haaraattiin jalqabe. Namoonni biyya dhaloota kootti na beekan akka hirkoo yookiin immoo dahoo yoo ta'an, akka ishee dubartii fakkeenyummaadhaan fudhatamtu akkanatti na ilaaluu, na odeessuu, na yaaduu jalqabanii. Namoonni qabeenya qabu jedhamanis akka naannoo keenyaatti gaa'ilaadhaaf na barbaadu fedhii godhatanis, haa ta'uutii garuu nama magaala keenyaa ta'ee konkolaataa manaallee kan qabu waan hin jirreef sodaatanii yeroo xiqqoof qofa natti maxxananii narraatii fagaatu. Maarree ergan biyya kootti jireenya kana qabadhee tasgabbaa'een gaa'illillee yoonaaf danda'ame dhaabbachuun qaba jedheen, eenyu waliin immoo jiraachuun na barbaachisa jedheen yeroon yaadu, kutaa 8 yeroon baradhu jaalallee kiyya kan turee fi kabaja durbummaa kiyyas kan narraatii fudhate dargaggoo tokko yaadadhe. Bilbila isaa barbaadeen nan bilbilee fi barnoota addaan kutee gaa'ela dhaabbatee ijoollee lamarree akka godhateeru yeroo inni natti himu, "Gaa'ela qabda taanaanoo sin barbaadu," jedheeni. Haa ta'uutii garuu inni waa'ee koo dursee dhagahee waan tureeru harka isaatti na galfache. Amma gaa'ela koo waliin hin jiru, haadha manaa koo waliin illee mana murtii wal dhaabnee seera qabeessaan adda bahaa jirra. Hariiroo gara biraa jalqabuuf fedhii godheera. Ati immoo jaalallee kiyya jalqaba kabaja ishee otoo hin qusatiin kan naaf kennitedha. Si kunuunseen si jiraachisanaa jedhe. Kanaan magaala dhaloota keenyaa bakka jirurraa gaa'ela isaa dhiisee, haadha manaa isaa fi ijoollee isaa lamaan dagatee ana bira dhufe. Na waliinis torban tokko jiraate. Haa ta'uutii garuu wanta inni inni narraa barbaade argate maallaqa qofadha. Isa kaaniif garuu ani akka inni barbaade akka dubartiitti na argachuu hin dandeenye. Sababiinsaa ani kanan ciisuu bareeru karaa qaamni koo qaawwa qabu hundumaanii silaa dheeratu kanaaf dubartii dirqisiisa mitiire ani garuu yeroon isa dirqisiisu tu kuni safuu nama ton taane seexanatu kana yaada jechuun na diduun dhumarratti fedhii isaatiin mana koo dhiisee deemee haadha manaasaa dhiifama gaafate haadha manaasaa waliin jiraachuu jalqabe. Wanta ani isa godhes wanta ana biratti ta'es tokko lamaan namoota biyya kootti haasa'uun namoonni biyya koo kan dura qabeenya kootiin na jajaa turan isheenoo gamtaa seexanaa illuminaantii taateetii seentee jechuun maqaan irra kaa'anii mana bitadheen konkolaataa bitadheen konkolaachisuu jalqabeen baatii 8 ergan ture garuu guyyaa tokko bashannanuudhaaf konkolaataa koo qabadheen mana akkuman bahetti konkolaataan kan koo waliin wal fakkaatu otuu duubatti deebi'aa jiru konkolaataa koo xiqquma rukute yeroo anaan rukutu qabattoo yookiin immoo beeltii hin hidhanne ture humnaan mariitti rukutame yeroon humnaan mariitti rukutamu mudhii kiyyarraatii sagaleen lafee melqeq jedhu natti dhagahame. Konkolaataan kan tuqamte xiqqoo ta'us haa ta'uutii garuu sanaan booddee ani konkolaachisuu hin dandeenye. Battaluma namoonni naannoo sanaa konkolaataa keessaa na fudhanii gara hospitaala meedikaala Adaamaatti na geessanii qarshii nan qaba waantan jedheef bakka sanatti na fuudhanii lafeenii miila koo mudhii koo irratti maashaansaa meleqqeqamee irraa gadee foon lafee gadee balaan akkanaa yookiin immoo ta'een kun nama mudachuu kan danda'u balaan guddaa yoo uumame yookiin immoo konkolaataan sibiilli sa'aatii dheeraadhaaf miila irratti yoo kufe qofadha. Inni kan koo garuu raajii ta'e fuuldurumatti xiqqoo waantan darbatameef miilli koo tokko irraati gadhiise. Haatii fi abbaan koo na wal'aanaa baatii 4 hospitaalatti deddeebi'een dhumarratti wiilcharii fi hokkoo yookiin immoo ulee qabadheen kanan socho'u qofaa ta'e har'a kun waggaa 4 fixeera. Rabbiif haa galatu akkanumatiin jira. Bakka kanarra taa'een garuu seenaa jireenya koo kaleessaa maallaqa jedheen kanan keessatti dabarse irra deebiseen akkan ilaalu irra deebiseen akkan yaadu cubbuu akka inni ta'e akkan beekuuf waaqxi na gochaa jira. Maallaqni kiyya harki caalu mana yaalaatii dhumee konkolaataan kiyyas gurguramtee har'aa kan ani jiraadhu Rabbi mana kana naaf hambisee kutaawwan 4 mana kana keessaa kireeffamaniin ijoollee ergadheen wantan nyaadhu wantan dhugu akka naaf bitan kadhadheen jiraachira. Fiigichi koo deemsi koo tarkaanfiin koo baay'ee otoo nan deemsin waggoota amma kanaaf jireenya hin taane keessatti maallaqni hojjedhee fide bu'aa akka hin taane ofiif otoo hin taane namoonni illee fakkeenya akka na godhataniif waaqni takaalee taa'umsa tokko irratti na hambise. Fedhii uumaa malee fedhii kiyyaan gara biyya hambaatti godaaneen umrii ijoollummaa kiyya umrii jiraachuu hin qabutti kana keessa seeneen sa'aatii nan jiraadhan jedhutti immoo har'a argadheen abbaa manaa hin qabu ijoollee hin qabu sammuun sirrii hin qabu firri koo tiiktookii yuutiyuubii ta'ee maatiin koollee narraa fagaatanii har'a rabbiin gatiin intarneetiitti guuttadhuu fi garaa kootti guuttadhu qofa nan dhawwatiin jecha mana koo keessa jiraachaan jira. Tarii borummoo wanta na mudatu hin beeku. Haa ta'uutii garuu dhaamsin obboloota koo biyya hambaa jirtaniif hin qabu. Waanuma fedheyyuu haa ta'u dubartii akka keessanii waliin illee yeroo ciistan of eeggannoo godhaa. Kan nama gudeedu ilmoo dhiiraa qofa miti. Dubartiin akka keessanii illee isin gudeeddee hafuura seexanaa kadhattanii illee isin gadhiisuu hin dandeenye isinitti dabarsuu ni dandeessi. Saala faallaadhaan wanta kan akka feetan yookiin immoo akka barbaaddan gochuu kan danda'u qaama namummaa fayyaales Rabbi uume otoo hin taane hafuura seexanaadha. Kanatti kan nama geessu, kanatti kan nama diru hafuura seexanaadha. Anaaf garuu dubbiin kunumtuu kan gale erganii wiilchariitti galee miilli koo na jalaa eeti. Isin immoo of eeggadhaa. Barri kun bara dhumaadha fakkaata. Haalonni cubbuun gara keenyatti yeroo dhufan homaa namatti hin fakkaatanii. Moobaayila keenyaan wantoota baay'ee waan arginuuf wantoonni arginu kun immoo waan dursinee argineerruuf gara keenyatti yeroo dhufan keessi keenyi fudhachuu dhiisus ilaalee akka ta'uu danda'u waan hubateeruuf yoo godhes cubbuu godhee ofitti hin mul'isu. Kana jalaatii Rabbi isininis dhaloota kana haa baasu. Ana obboleettii keessan Jiituu Magariituu Oromiyaa keessaatii ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa. Yooyyaa shamaa, akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya? Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha, guyyaa irraallee seenaa ajaa'ibaa obboleettiin keenya tokko nuuf qoddee isiniif dubbiseen hin ka'a. Akkasin irraa barattaniif hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleettii keenya, Waaqayyoo si haa jajjabeessuu, fayyiitii namummaa kee guutuutti deebi'iitii Rabbis rahamata yookiin immoo dhiifama siif haa godhu jecha, kabajamtootaaf hordoftoonni qophii keenya immoo like, share godhaa, waan irraa barattan comment jalatti barreessaa. Wanta obboleettii keenyaa fi namoota jireenya akkanaa keessa jiran jiraataniif gorsuu qooduu barbaaddan immoo comment jalatti qodaa fi jecha, qophiin sa'aatii kanaaf niif qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Seenaa barsiisoo fi bashannansiisoo gara biraatti haga wal deebinu bakka jirtan maraan turtii gaarii.